جرنا جرتو هردفتو ساكن تاتينيا اكم جرتن ارى قبي اداتين قبا قبي اداتون اكما بيكم دينيا خانا قدين جمع انا جيراتي قتبلتو تا انا سان الرتي ركون ومامتو ري فيديو دا ورابامي سوشال ميديا دا رديماتو ري خانا خيزاتوكو ابو عبدي تمام خجامو يرو جلبي فرد جين هن جلبي فرد جئي ليتو يوف يرو ان اتفيقو وفرا خده بلسان عبدينا مهالا كم خيش جرا يرو سم مال ستوري وان اداد اقيسان عبدي اما جرين نسا مال فقاتا عبدي تمامي وجي ترتيق وديتين جرا اتري هادا عطي خريطة مزاني ايه عبدي تمام ابو عبدي اكي قور دا ميه كم تري هاد ريسوني ايه تاتين جرا ايه أنا أقول لك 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 Asi warren di situ, gibran ke berani, gibran lepas ke berani di situ namun sudah ni, namun saya tidak mahu itu jadu. Tole. Apa kan jadi ni? Asi tu. Tole. Asi lah, namun tu syawai, apa nak tuan kita tu tu mungkin nampak ni dia ni anak tu macam ni. Aha, izin kaisa. Tole. Nampak ni dia ni anak tu macam ni, orang kita tu. Aha. Ajar abu cinta lagi ni macam ni. Tole. Ajar abu dah kalau abu cinta si goreng pun dia itu yang nanti ni macam yang ni. Tole. Cinta ganda suami ni tu. Aha. Jika dia cuma tu dia berjaga jaga ni tu. Di sini sangat tu koyu koyu ini semua ni siwa ini si tiga nanti aku cari dokter ni macam ni jaga jaga ni bukan anak. Aha. Jika sangat tu koyu koyu ini tak kita ni kerja boleh jalan. Tole. Nampak kalau tu si Jenana tiga, sana kau pasti di nando ke seti melga filu filat mu wanjer doin kapalu jere biyo mati jere biyo barat kapalu nung jere. Terhar kau pasti doin kapalu. Tal. Ati ni kanaga mergi demokrasi kenya semara ini kulit akan ubegamu. Kabinnya gibran mau semua kabinnya berada di sini nuhin kena mu gibran segera rupa lagi dah mau semua kapan jiruan jiru sekian kan bukan untuk ini memang nature. Aha. Nana macam ni kalau galas kita aja kan bukan anas. Esy. Jadi nana makan nanti galan kita ani. Anggap saja nilai kini mana masih ada. Tole. Gibran semua kembali ke pendidikan ini. Aha. Jadi sini jadi anak mau pergi berada tu fani rukutan ada tiga gesen sana bujang bujang saya jadi mana ada bukti sana ergani kan ada tiga ergani. Me abdi gafi si gafi doa sebenarnya. Abdi kau gafi ini dan gafi itu ada susang ofam mulut a. Sana boleh mari wanita sebaga. Sana boleh gafi ni neraga ya aku mereka mudah ni dusyeka ni hitana di ke bawa ni sejuta musana. Boleh. Aci boleh gaulle, namu saja uli kan uli nara tiada cakap cut. Boleh. Kira usut dah nanti entah mau adik gua sini akan curah ni sampodah. Aci boleh tu, nara dah rumus video ni kah mati tu kalau siapa orang bante video sana, orang ini tu sana orang bante, alam mau uli kah kaya nami namu ni jauh ikan ni jarak aci rumah sana dekaran tu jero jero jarak fatin aku tu, na kami ada tu basuh berbadu mau video cila pakai, sebi gua cila pakai, tu jual rasa basuh tu depan macut. Asalmu ni abdi ada aku mungkin sih jumpa sama jaringnya ke? Jaringnya ko bar kita ko sih macam tu jira. Aha. Tapi ko garam di tangan apa ni? Kalau pun sih nanti mau di mana kita jira? Mau hospital yang ada. Tole, mega waktu dia kerja sih ada jira tadi. Akak sih kena apa sih ni? Mereka sejauh ke ada kan ini sih ada cuaca ni? Memang jatuh awak tak nak? Awasa kan ani, warreni gak kisah biaya lah si ummatan agenya berbaru unda ummatan murak kosan ani video sana lale dek kerja segala ani nuntah tu unda fu galasa budang kabandira. Aha.
karaa deeggarsaa waan jibsan immoo dhimmi biyya keessatti hojii haasaa maal waasaa biraati. Dhabdeen ilaalcha shanee qabaa waan jedhu iyyuu hololatu geggeeffamaadha. Yakka akkasiitiin natti deebisuu waan barbaadaa jiraniif ni of sodaa qaba deeggarsaaf immoo. Ammallee sodaa jiraa jechuudha. Sodaa jira adeemsa siyaasaatiin natti jiranii abdeen fakkeenyaaf deeggarsi biyya alaarraa gaafa naa galuu abdeen shanedha warra biyya alaa jiran isa deeggaraaf jennaan siyaasa biraatti natti jiru waan jedhu sodaan qaba. Kabiraa jaarsa abbaa biyyaa sanii hoggaa dhayi rukuti baateerraa jedhamu malee hin mul'atu. Achi baasanii jaarsi sunii badiina jilbeenfadhu yeroo jedhamuun badiinan balleessimaa inni seeratti nama himachuu yakkaa jedhaa turan isaan biran jiraanis. Yeroo akkas jedhanu maaluma gadda himatta jedhani maali seeratti nama himachuun badiidhaa yeroo jedhan maali natti dhattee seeratti himatta jedhani namichumsi sun gaafa himannaa sanas achi jira jechuudha inni takka jedhu. Afaanii safuun eegganneen egaa arrabsanii turanii jaarsa sana kanatti himatte maa inni yennaan ani isinitti dhaqeen himannee rakkoo koo jedhanii riisiitii dhaqee dha namichi nuuf. Ka isuma ni madde isuma tunaan ilaalamne rakkoon koo jedhanii. Isuma sana immoo isuma isaanii midhaan balleessee bakka dhagee seeratti nama hojjetu balleesseera isuma isaan jedhanuu jechuudha. Irraa baasii hiikirraa jedhe namichi dinqaa jedhamu jechuudha. Hiikirraa qabattoo irraa hiikii kirriirraa hiikii baasirraa dhaayi jedhe achi baasiti. Namni Asaaminoo jedhamu sun immoo liyyuu ayilii Oromiyaa ture kan aanaa irra jiraatu jechuudha. Akkasitti isaanis achi baafamanii reebbamanii ruufan isaanii garuu viidiyoon hin mul'ifne. Jaarsa nama guddaa sana qabattoodhaan reebaa turan jechuudha intilee irraa baasan jechuudha. Amma haalli fayyaa isaanii maal fakkaata meeshaanoo? Isaanillee rukuttaan miidhaan irratti gaggeeffame yaa'u safuu cabeedha malee isaan miidhaa qaama hundi isaan miidhaman hin jiru. Garuu sammuun isaanii miidhameera jaarsi nama guddaadha. Waan sana itti yeella'aniiru biyya keessatti akkanatti godhame yakka tokko malee biyya keessatti itti godhame waan ta'eef waan sana badaa itti yeella'anii jiru isaanii yoo fiisaanii jechuudha. Gaarii dhabee abdii amma akka tasaa bilbila ta'e argadhee jinsirraa fuudhoo sagaleen kun qulqullina qabaate kanuma kan dabarsinu ta'a. Yookaan istuudiyoo irraa kan hin kallattee sirraa fuudhu ta'a. Ergaa maayyii wanni qabdii yoo jiraatte mee akka haalli kun godina jimmaa hunda keessa jira moo ammoo jijjiiramni jira erga isin irratti wanni gurraa hoote booda maayyii irratti. Wanni sun erga duratti raawwatee booda haalli jiru bakka raawwiin yaaliin rukuttaa yookiin yaalii ajjechaan irratti gaggeeffame sana irratti koreen dhimma sana qulqulleessan waajjira abbaa lanjee fi fudhataa yakkaarraa dhaqanii achirratti illee qulqulleessaa turanii. Adeemsichi irratti deema maaru ammas warri biyya keessa ta'anii rukuttaa kanan irratti raawwatan ammallee to'annoo seeraa jala hin oolle jechuudha. Warri biyya keessatti hafan kan to'annoo seeraa jala hin oolinitu jiru. Dhimmi sun akkuma aanaatti rakkoon jiru dhimma sana laabsisee ilaaluutu jira. Ammallee sobadii miidiyaa irratti ba'anii dhimma kana balleessineerra jedhanii gurgufanii dhiifama gaafatani malee karaa keessoo diin ammallee cunqursaa godhaaru warra nuti warra rakkoon irratti gaggeeffame kana irratti jechuudha. Gaafiin kiyya kan si rukute sun asaamin rukute kan jedhu sani to'annaa jedhu oolamu hin oolle. Jarri sun lamaan oolaniiru inni ooleera. Jarri kaan hin oolle. Jarri immoo uleedhaan kan viidiyoon hin agarsiisiin warreen hafan jiru lafatti illee bakka kufetti illee kan rukutan jechuudha. Tolee abdii keenya gaa hojii gootaati koo hojjette hojii cimaadha. Mee egaa nutis kati hordofnu ta'a. Arraabni sana kan nuti galatoomu. Galatoomaa galatoomaa asirri illee baay'een isin jaalladha galatoomaa ulfaata.